Warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan fi gaggaariiwwan, nagayaa fi rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne bakka jirtan maratti isin bira haa jiraatu. Maasha Allah, tabaarakallah, kun Qur'aana badhaasa warra bira dalaguuti, kennaa kennaa caalu Qur'aana Rabbii. Rabbiin nama baratee itti milkaa'u, nama waan barate sammuu qabatee galee ilma ofiitii fi nama hin beekne barsiisu Rabbiin nu haa taasisu. Yaa Rabbii, nama waa baratee irraa fayyadamee nama fayyadu yaa Rabbi nu taasisi. Maasha Allah, tabaarakallah. Kun akka kana jira. Huruufallee hin jira. Maasha Allah, yaa Rabbi, nama baratee irraa fayyadamee nama fayyadu yaa Rabbi nu taasisi. Nama hin beekne hundaa, ka Qur'aanni dhibe hundaa Rabbiin haa laaffisuu fi ulamaa'ii kiyya anallee akkasuma du'aa'ii naa godhaa. Qur'aanni kun xiqqoo na dhibaa, Rabbiin na haa laaffisu insha Allah. Aliifarraa achi ka'aanutu baay'ee hedduu qara'ullee sammutti hin qabadhu. Mee du'aa'ii naa godhaa, Rabbiin na haa laaffisu. Akwaanii akwaatii, insha Allah Rabbiin isinillee haa laaffisu. Qur'aanni ka boru insha Allah ragaa nuu ba'uu, har'aa gaafa duniyaa sanarraa deeman hin beekani. Wanta gaarii achi kaa'achuun nu barbaachisa. Rabbiin nama baratee itti fayyadamee haqaan itti fayyadamee, haqaan baratee sammuu qabatee ka boru ragaa nuu ba'u Rabbiin nu haa taasisu insha Allah. Nama afaan bichaan dubbatee Quraana bichaa bitatee tiniin bira taa'u miti. Yaa Rabbii kiyyaa, nama irra caalaa yeroo kenna Quraana zikritti dabarsu yaa Rabbi nu taasisi. Quraana eenyutti ilaala kennaa Rabbal aalaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Badhaasa Rabbii kennaati ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Badhaasa badhaasa caalu kennaa Rabbal aalaa, yaa Rabbi, qara'ee baradhee sammuutti qabachuu yaa Rabbi na milkeessi. Aamiin. Yaa Rabbi, ummata akka kiyyaa ka Qur'aanni dhibee, ka Qur'aanni galuu fi dide yaa Rabbi nu laaffisi. Nama yeroo keenyarra caalaa Qur'aanaaf zikriin dabarsu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Inshaallah Rabbiin nu haa milkeessu. Inshaallah warra baratee barsiisu Rabbiin nu haa taasisu. Inshaallah bi'idhnillah. Yaa Rabbi, Qur'aana nu laaffisi. Yaa Rabbi, Qur'aana nu laaffisi. Inshaallah bi'idhnillah. Yaa Rabbi nu laaffisi. Yaa Rabbi nu laaffisi. Warra haffazu yaa Rabbi nu taasisi. Warra qabatee qara'ee, qomatti qabatee qoma keessa qara'u yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Baarakallah fiikum, jazaalakum khairan. Ulamaa'ii tiyya qaalii, du'aayii nuu godhaa. Rabbiin jazaa isinii haa deebi'u. Baay'ee nu wajji xaartanii nu barsiistanii, akkanumatti nu jiraadha, umrii dheeradha. Rabbiin umrii keessan nu haa dheeressu. Isin ifa keenna, wallaala irraa ifan nu baaftanii, ammallee akkanumatti jabaadha. Rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu. Nu jazaa keessan isinii kafallee hin dandeenyu. Rabbiin dachaa dachaan isinii haa kafalu insha Allah bi'idhnillah. Du'aayii sirritti nu godhaa. Adada salaattanii du'aayii hin dagatinaa. Ijoollee ta'een warra Qur'aana dhibuu, yaa Rabbi Qur'aana galchiif, yaa Rabbi Qur'aana beeksisi. Qur'aana barannee yaada jiruu adda addaa yoo kaafne, hundumaan baranne sunuu sammuu keessaa nu bada. Yaa Rabbi nu laaffisi amrii qalbii. Sirritti du'aayii nu hin dagatinaa, du'aayii nu godhaa. Baay'ee nu wajji xaartanii, hedduu hedduu galatooma. Rabbiin jazaa isinii haa deebi'u. Nu jazaa keessan isinii deebisnee hin dandeenyu. Warra baratee irraa milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Warroota akka kiyyaa warri Qur'aanni dhibu aliifarraa kaasee aliifataa aanaa oni kana kanatu xiqqoo na dhiba. Baarakallahu fiikum, jazaalakum khayran. Sirriitti du'aayii naa godhaa, du'aayii nan dagatinaa. Oromoo kiyya qaalii, Muslima kiyya qaalii, bakka jirtan maratti du'aayii godhaa anaaf obboleeyyan kiyyallee ka Qur'aanni dhibu. Rabbiin isin bira haa jiraatu insha Allah. Nama dagatuu miti, nama yoomuu qoma keessa haasa'u, ilmi Rabbii qoma keessa haasa'u, nama waan bira haasa'u miti. Yaa Rabbi, nama waa'ee Qur'aanaaf zikrii bicha haasa'u yaa Rabbi nu taasisi insha Allah. Rabbiin nu haa laaffisu walumaan, obboleeyyan kiyya qaalii, Rabbiin nu haa laaffisu. Qur'aana bitadhaa, Qur'aana qalamaa bitadhaa, insha Allah Rabbiin isinii haa laaffisu. Zuumii ulamaa'iin kenna miidiyaa garagaraati irratti haalaan nu barsiisaa jiranii, wallaahi hedduu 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 galatooma. Umrii nu dheeradha, nu jiraadha. Ulamaa'ii tiyya, Rabbiin isin bira haa jiraatu. Karaa isin baatanii galtan hundatti umrii nu dheeradha. Ifa kenna isin yoomu jazaa keessan lakkaa'ee fixu. Jajjabaadha, Rabbiin nu haa milkeessu. Nama ilmii Rabbii baratee qomatti qabatu Rabbiin nu haa taasisu. Nama dagatuu miti, yaa Rabbi nu laaffisi. Jajjabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.